Garaan na dhukkubeera. Halo Mamudo. Nagaa moo? Fayyaadha. Mirqaana qabdaati moo? Numa jirta? Akkam silaati? Yaaboo yaa gurbaa saahiba tokko na yaame na yaame kun saahiba maali miti gowwaadha anti yaammoo isaaf hin godhu deema na yaame dhaqumaaf hin deemaatti dhise. Ta'uu hin deema beektee gowwaadha gurbaani. Ee bakka ati zaa booda giseen fi bakka hojii qaba isaan bakka watti itti godhee ta'uu fi deema boo waan takka hojii oolchu deema. Ta Oromoon itti kan beektooti. Ay ta gowwaa kofalchiisanii ilkee lakkaa'anii hin jenne Oromoon. Waan saniin kaa gurbaan kun waadha beeytee kofalchiisee tuma ilkee lakkaawaa jeetiin kaa deemu jiraati ati zaa booda siif hin dawwala hundaafuu iyye. Hojii teenya bakka mana kiyya teenyee fi bakka biraa teenyeetti ilaala. Ayyee ayyee mumadoo. Ayyee mumadoo keenya siif hin dawwala nuyi. Dhuftee? Waa deemu. Eh? Ayi boona boona bitta na yaamte. Aboo inni dhuftaa osoo hin seene bar natti jibbaan seeti. Akkam egaa. Fayyaamin. Egaa. Mirqaana taa'e asuma. Nama qabdaa. Ebboo si hanqaree fuudhaa kun siree guutuu hin jiru. Siree jira waan qaata fedhaa beetee atiin kulla. Diraamaa takkaa takkaa nama tokko irratti hin dhageentan. Sin qofachiisaani. Bareedduu tana. Naa odeessitaa beeytee. Aboo inni hafteen si see'uu baran qaree kun tanaa asumaan si eegee jimaan na toluu dideemu. Haasawa keessan baree miti. Haa. Barkoo ansuma hojji malee. Haami. Numaa mirqaanu tanumaafin akkanalla. Haji moo kaa kan qabdaa deemu. Jimaa bar akkumaan bixattiin taa'uun jira barsiin eegu jira mire. Eenyu si biti jimaa kan? Jimaa. Waa deemu kana mi garaa wajji galee furte kaa. Ijoollee isin raabsite. Ijoollee ahaa hagubbara kana. Beeytee jimaanis. Hagubbara kana mara si raabse. Irra naa raabsanii kaa. Haa. Akkasittiin dhufee garuma asuma natti toluu diisanummaan on kofla kee kanaan fedhaa beeyte. Oduu addaa kana qabdaatiin kun saa. Waa deemu jimaa kana kana biraa Dandeettii kennan. kanaa sana eessa harkatte akkas namaan kofalchiisu. Ah kan rabbi rabbi na kan deemu fi. Haa amma sana booda qaamaan dhuga. Hai aduh. Kamisa kamisa kana bisa harkatte. Bara kafaatee deemaati. Isin gaafatti. Qamisa kiyyanaamii kiyyee dadhabee akkamiin godharee diddeetuma irraas. Haa. Haatee ganda tokko olii kana sarbi jira jetteetuma kuttee mire nin godheef gaarii. Sargi ol dheetu maal dhaqee wajjin. Dhaqeetumaan Qaalimaan daluu jirti maal dhaqee wajjin. ni jirti. Iyyi tokko. Ayyaa ni jirti kan. Amma baratii guyyaa oduu gammachiisaa qabdaa bargisee na bira dhufte. Oduu gammachiisaa hin taane ani jirte. Ebiifuu kun afaan tana kaawwaa asirra dhufa deemu jiru sana. Osumaan deemu jiruuti maal arginu beektaa? Gurbaa tokko haraaraa jimaadhaaf jimaa namaa keessa lafa dheessaa jimaa guuratee taa'u jiru. Abbaan jimaa itti dhufee maal jeenni beektaa? Abbaan jimaa. Maa raabsirraa nuun bidirree xiqqoo jimaa. An jimaa bitattee beektaa bara. Ulaagaalee si bitaa. Achi deebitee irraa nuun bidda. Achi deebitee irraa nu bitaa. Duuba akkam ta'e Sitti hima yeroo. Jimaa hojjeesseet si kannanii bare sootti gortee bara moggaasan. Jimaa si naattina kannanii beeki anan kun ganda kana keessatti an beekaa isaaniiti beeki. Ee beekaadhaa bar bakka wanti. Mata dureedhaaf ni eeggatan gandi kun. Dhuga si eeggatan yeroo booti nama beekamaa barate. Barate gowwaa miti argina. Aadamoota akkana jeettee hayyee mileenaa naannoo liqeeffatta. Mileen qaanu Ati guddaa. hoggaa nyaatte booda kafaluun sitti ulfaattii faa malee. Haa Adamoo keenya barate dhugumaan beektaa. Wasu laalee hundi kuma kana beekaa Adamoo. Uuyi. Beekamaadhaa beekta. An beektu isaati. Beekamaadha. Baran beekamaadha. Beekamaadha. Higa Adamoo. Yaa gobar dubbii naannoo qabde kajimaa raabsee fi naannoo qabde misitti nama eeggatu haa diraamaa adda soqol jirtee jirtu. Aaboo haa abbaan jimaa haa baraaraa jimaa jimaa keessa lafa dheekka. Jimaa isaa guree isee nyaatu jiru jimaa isaa. Hanganuma haa abbaan jimaa. Jimaa qaqqaalee kana. Jimaa qaqqaalee kana abbaan jimaa itti dhufee haa. Itti dhufee miree. Booka maali ka jimaa kiyya kana keessa jiru jeen. Ee barana ka maali jeen. Booka maali jeeti ka jimaa kiyya kana keessa jiru. Ee barana ka maali jeen. Ammoo abbaan jimaa akka yaadni isaa akkamiin beektaa? Eenyu ati ka jimaa kiyya kana keessa jiru eenyu jee barbaadee miree. Laakiin maqaan gurbaa sila jimaa tichaa. Attichaa. Attichaa birri. Kamaal. Booda kamaa booda ka jimaa kan jimaa kan jiru kamaaliin jee ee barara kamaaliin wajan. Obbaa tana kaana bee kaana tuqu jee kaawwatee jimaa kan shikisaa mee abbaan jimaa itti dhufeet mala machaa cirree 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 kashafee kashafee cicciree kan lafa ka'ee kan dhiinni isa rafa jiru hundee jimaa bakka baxaleessee fidee bakka akka jira. Tifaan silaa kofaltee duutaa uffata. Takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, Inni numa gowwaa kam kaa Ee gowwaa bara aduu gowwaa. kaa hanga qaallichi isa cicciru duruma taa'u ana kamaali jee ajaa'ibu. Garaan dhukkube irraa. Ajaa'ibu ammoo. Jimaa qaqqaalee kana inni seenee guura. Eeguu haadha wayya ammas bira sitti hima. Oduu gammachiisaa lakkaa'attanii si qabu jira jedhee ni dhufe. Baratii tana tanumaafin si fedha barmee afaan naa haadhaa. Afaan si haadhaa qoy ni beektaa migaa. Biyyoo qaadhimaa keessa ni beektaa migaa. Tas jaalatu san. Akkam naan jette. Na diddee an Aadamoo bira na geessi. Aadamoodhaan fadhaa Aadamoodhaan jaalladha. Bira na geessi. Akka inni na fuudhuun barbaada. Aboo Adamoo ati ni fuuta kalaa madamoo. Qamisa kana narra gartee dhiiroo ittiin bareedu. Ah kanaaf firra dhabdu nyaata laanii fuuta. Hin Adamoo. Hin baasu kun qamisa kana baatee teenya. Hin baasi kana dhiifadhu. Hin baasu. Dhiifadhu. Haali. Hin Adamoo. Ni baasi gaafadhu. Fuudhuu ni beekaa. Akkamiin godhu? Akka inni godhu beektu. Ni argatta qabittii lafaa si godhu. An bachoon qabaa duuba bachoon tiyya hin dhumne akkamiin godharee nyaata silaa naa gootii mee? Waa damoo keenya taaqilaa miti hayyuudha. Hayyuu gattuu osoo eeggatuni. Wayi bachoo sana bar. Bachoo sana. Alla gowwaan gowwaan qabu nama qaba takka atumaan argee qaba. Haa Siifin hima haa bachoo sana akkana dhuften see. Haadhee teenya niin erge. Ame. Hay gandii innaa garaa jabaatu. Basumatti naa kannuun didan hin fuutuu. Hay maaliin itti godhaan jeenan bassoo gisee gisee naa ergitan. Amma naa arsanii niin fuudha amma bikka bassoo naa erguu didan kanatti. Adamu ati iyyatee harkoon fayyadu. Ija kamitti harkan boo? Ija harkuun feetu. Boo ija dhaqa isaa baasuu dhufte wakkami. Gowwaan kun dhugumaa waan qabu san qaba akka Oromoon dhuguma itti. Maal Adamu? Ija na keessaa baaftee wal na agarsiisuu barbaadde? Lakkii bara akkasii Adamoo keenya. Namni tokkoffaa fidee fuudhe ija ifee harkuudhaaf inni fuudhaan akka nu hojii. Ati amma Adamoo nama akkasitti nu dhabde malee. Ati hayyuudhaan akkasitti malee namarraa fudhatta. Namarraa fudhattaa akkasitti malee dhagaa. Hoo kiyya kana kama himee bal'aa? Allahu akbar. Adamoo Laa. Adamoo keenya jimaa kanaan qabee asi finnaa miti. Jimaa kanaan qabee jimaan kun kan yoom guurame beekta? Kan eeggadda guurame moo yoom guurame torbaan hin geenye? Bar kamma gurguruudha jiranii fi tokko immoo kamiyyoon abbaa siitii deemtuun Adamoo kan nyaattee akkamitti jiraatu giddu galuuti? Egaa Adamoo. Waabi waan irraa amantaa. Waa Adamoo hojii duraan si wajjin qabu. Jimaa qaqqaalee kana duuban qabduuti. An duraan si wajjin qabu dhufeeti. Kaayyoo kiyya waan hin beektutti himu malee garuu biyyaa galmaan gaadheeti. Chaawu nagaatti saayiba kiyya tokko illee jira. Kaayyoo maal? Kaayyoo bira deemtu. Ee kaayyoo hin beektu. Eenyu kaayyoo? Hin beektu kaayyoo. Karoora kiyya kanin silaa jalqaba sammuu tiyya keessa karoorfadhee dhufe saniin san galmaan naagee jira. Nagaatti irra dhaan beekanii beektee nagaatti. Sa'a kaani qabaana. Awwa kame nagaatti. Fiddee.